Akkuma oltan kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu yeroo kanaaf qabannee isinitti himna. Oduu waliin Anabaaboo Maammotii turtiin keessan waliin haa ta'u. Raayyaan ittisa biyyaa rukuttaa humni abuut naannoo Amaaraa irratti qaqqabsiisaa jiruuf tarkaanfii fudhachaa jiraachuu ministeerri raayyaa ittisa biyyaa beeksisee jira. Ministeerichi ibsa har'a kenneen humna biyya diiguuf hojjechaa jiru kanaaf carraa kan hin kenne ta'uu himeera. Aliyyi Daddafoo dabalatasaa qaba. Gareen shororkeessaa abuut kallattii raayyaatiin humna milishaatiin rukutamaa kan jiru ta'uu ministeerri raayyaa ittisa biyyaa beeksise. Dhimma haala yeroo irratti ibsa kan kennan ministeera raayyaa ittisa biyyaatti daayirektarri sabquunnamtii koloneel Geetinnat Adaane garee shororkeessaa kun naannoo Affaar karaa Cifraaf Miilleetiin biyya diiguudhaaf yaalii taasisaniin ummata Affaariif humna addaa naannoo Affaariitiin akkasumas poolisii federaalaa fi raayyaa ittisa biyyaatiin tarkaanfiin olaanaan irratti fudhatamee kan rukutame ta'uu beeksisanii jiru. በምዕራብ ግንባር በወልቃይት ጠገዴ kallattii raayyatiin gareen shororkeessaa abuut humna milishaatiin rukutamaa kan jiran ta'uu ministeerri raayyaa ittisa biyyaa beeksiseera. Dhimma haala yeroo irratti ibsa kan kennan ministeera raayyaa ittisa biyyaatti daayirektarri sabquunnamtii koloneel Geetinnat Adaanee gareen shororkeessaa kun naannoo Affaar karaa Cifraa fi Miileetiin biyya diiguuf yaalii taasiseen ummata Affaarii fi humna addaa akkasumas poolisii federaalaa fi raayyaa ittisa biyyaatiin tarkaanfiin olaanaa irratti fudhatameera. Koloneel Geetinnat ibsa isaanii kanaan daangaa Affaariitiin kan hinjifatame humni shororkeessaa abuut naannoo Amaaraa karaa Waldiyaa Qobboo dhiibbaa uumuudhaaf bakkeewwan Hulmaas Dalbii Takuliishiif Mujaaf Gaashanaatti naannoo Amaaraa akkuma seenaniin humna addaa naannoo Amaaraatiif naannichaatiin injifatamanii jirus jedhaniiru. በአፋር በምዕራብ በወልዲያ ቆቦ ግንባር karaa Affaar karaa Diyaa fi karaa Waldiyaa Qobbootiin milkaa'uuf kan hin dandeenye humni diinaa kun iddoo raayyaan ittisa biyyaa hin jirre ilaaluun kallattiiwwan Takulaash, Kulmaas, Mujjaa, Gaashanaa fi Dilbii riphee seenus humna addaa naannoo Amaaraa fi milishaan rukutamuu danda'eera. keessattuu ganda warqeetti diinni hedduun barbadaa'eera. Humni kun Itoophiyaaf waan hin barbaachifneef namni kamuu irratti qabsaa'uu qaba. Gareen shororkeessaa kun namoonni inni lolaaf hiriirsise yeroo ajjeefamanitti lagatti gatuudhaan bu'aa siyaasaa argachuudhaaf hojjetaa kan jiru ta'uu koloneel Geetinnat himanii jiru. ሰሞኑን ወንዝ ዳር የተገኘ አስከሬን በተመለከተ ነው። Tibbana reeffa daangaa lagaatti argame ilaalchisuudhaan diraamaa sobaa gareen kun siyaasa ittiin hojjechuuf karoorsee otoo hin hubatiin miidiyaaleen alaa gabaasaa turaniiru. Naannoo Takazee humni raayyaa ittisa biyyaa hin jiru. Reeffa kanneen awwaaluu didee laga irratti gateera. Kun gochaa hamaa gareen kun hojjetedha. Humna Abargallee iddoo Maayitsabiriitti loltoota isaa du'aan iddoo tokkotti kuusuu waan dadhabeef lagatti gataa jira. Holola gareen shororkeessaa kun afarsaa jiru ummanni adda baafachuun ergaa karaa mootummaan seeraan darbu qofa hordofuu qaba. Ummanni olola sobaa gareen shororkeessaa abuut kanaan burjaajahuu dhiisee naannoo isaa kana humnoota riphiloltoota shororkeessaa abuut irraa eeggachuu akka qabaatanis koloneel Geetinnat dhaamaniiru. Naannoo Amaaraa magaalaa Laallibalaa kan seenee gareen abuut yeroo ammaa raayyaa ittisa biyyaa fi humna addaa naannichaan rukutamaa jiraachuu daayirektarri olaanaan kominikeeshinii mootummaa naannoo Amaaraa Gizaachoo Mulunee ibsanii jiru. Hawaasni olola sobaa garichaan naannicha gad lakkisee bahuu hin qabu kan jedhan obbo Gizaachoon osoo hin jeeqamiin naannoo isaa eeggachuu qabas jedhaniiru. Gareen abuut yeroo ammaa kana naannichatti addoota sadii irratti waraana banuun himuun raayyaan ittisa biyyaa humni addaa barbadeessaa jiraachuu kaasaniiru. Rukuttaa raayyaa ittisa biyyaa fi milishaa naannichaan raawwatameen miseensonni garichaa baay'een booji'amus obbo Gizaachoo Mulunee ibsanii jiru. Deeggarsa namoomaa naannoo Tigraay fi seensi karraa Humaraa akka banamuu fi iyyaanni ka'aa jiru fudhatama kan hin qabne ta'uu komishinii hooggansa sodaa balaa biyyaalessaa Mitikuu Kaasaa himaniiru. Ilaalcha akkanaa faayidaa siyaasaaf ta'erraan kan hafee dhiyeenyatti seensa biyyattii amma fayyadamtu caalaa kan fagaatutas jedhaniiru. Dabalataa akka ta'anitti qindeessine.
Deeggarsa namummaa waliin wal qabatee naannoo Tigraayitti gaaffiin seensi karaa Humaraa haabanamuudhaaf mootummaan akka deebii hin kennine beeksiseera. ITV waliin turtii kan taasisan Komishinarri Komishinii Hooggansa Sodaa Balaa Biyyaalessaa Mitikkuu Kaasaa mootummaan yeroo ammaa deeggarsaaf buufata doonii Jibuutii akka fayyadamaa jiru himuun deeggarsa karaa Sudaan dhufuuf seensi karaa Humaraa garuu fageenya magaalaa Maqalee waliin kan wal madaalu akka hin taane dubbataniiru. ሁመራ ኮሪደር ማለት ፖርት ሱዳንን መጠቀም ነው። ለምን በበልክ ነው በብዛት ነው የሚመጣው እርዳታ ስለሚመጣ በአውሮፕላን አይደለም። በአውሮፕላን ማምጣት ወጪው ትልቅ ነው። baay'inaan deeggarsi dhufu dooniidhaani sababiin isaa gatiin xiyyaaraa waan mi'aa ta'eef kanaafuu dooniin dhufee konkolaattota gurguddoo ta'aniin raabsama. Sudaan irraa gara Maqalee fiduuf kiiloomeetira 1,306.8dha. Jibuutiin ammoo fageenya kiiloomeetira 781.4dha. Biyyoota lamaan kana gidduu garaagarummaa kiiloomeetira 525tu jira. Kanaafuu deeggarsi irra guddaan isaa karaa Jibuutii dhufa. Dhaabbileen deeggarsa taasisanis giddugaleessa kan godhatanii jiran Samaraa, Kombolchaa fi Adaamaadha. Kanaafuu poortiin Sudaan dursanii qaqqabuufis kan hin malledha. Gaaffiin seensi karaa Humaraa haabanamuun deeggarsa namummaa waliin walitti dhufeenya hin qabus jedhani komishinerichi. እንግዲህ አንዱ መሳሪያ ለማስገባት ሁለት ለአሸባሪው ህወሓት ኮሪደር መፍጠርና እንቅስቃሴ ከሱዳን ጋር እንቅስቃሴ እንዲኖረው tokkoffaa meeshaa galchuuf lammaffaa immoo gareen abuut Sudaan waliin sosochii uumuuf yaade malee deeggarsa namummaa waliin ka walitti dhufuun qabu. Biraan biyyoonni lixaa dhiibbaa mootummaarra geessisaa turan calleensa isaanii dhiisuun badii garee abuut dubbachuu qabus jedhaniiru komishinerichi. ምዕራባውያን አብዛኛው ግፊት የሚያደርጉት በኢትዮጵያ መንግስት ላይ ነው። እንደኔ እምነት ዝምታቸው መስፈር አለባቸው። warreen biyyoota lixaa dhiibbaa kan isaan taasisan mootummaarratti qofa callisuu kana dhiisuu qabu. Erga mirga namoomaaf dhaabbanna jedhanii dhiibbaa mootummaa Itoophiyaarratti taasisan TPLF irrattis taasisuun dirqama. TPLF seera idil addunyaa kabajuu qaba. Naannolee biyyattii garaagaraa irratti rakkoo uumaa jiru dhaabuu qaba. Biyyoonni lixaa kun yaalii mootummaan taasisu deeggaruu qabu. Mootummaan Itoophiyaa ji'oottan 8 darbanitti naannoo Tigraayitti deeggarsa namoomaa dabalatee baasii birrii biiliyoona 1 taasisuu himuun kan yaadatamudha. Lammiileen hunduu karaa danda'aniin raayyaa ittisa biyyaa cinaa akka dhaabbatanii fi waamichi dhiyaateera. Dhimma kana qindeessuuf kan hundeeffame koreen biyyaalessaa qabeenya deeggarsaa raayyaa walitti qabuu isaa ibseera. Koreen kun ibsa kanaan lakkoofsa ergaa gabaabaa raayyaaf deeggarsi maallaqaa itti sassaabamus ifoomseera. Haaluma kanaan lammiin hunduu karaa lakkoofsa ergaa gabaabaa ifoome kanaan raayyaa ittisa biyyaa fi deeggarsa gumaachuu akka danda'u koreen kun ibsee jira. Miseensi koree biyyaalessaa deeggarsa raayyaa ittisaa walitti qabuu ministeera deetaan ministeera daldalaa ambaasaadder Misgaanaa Wargaa lammiileen biyyattii lakkoofsa ergaa gabaabaa raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsa maallaqaa taasisuuf ifoome 6800 irratti irra deddeebiidhaan ergaa gabaabaa erguun aantummaa raayyaa ittisa biyyaaf qabu agarsiisuu qabus jedhaniiru. ለአገር መከላከያ ሰራዊት ክብር ቆማለሁ የሚል ያጭር መልእክት በስልካችን ላይ በመላክ ergaa gabaabaa kabaja raayyaa ittisa biyyaaf nan dhaabbadha jedhu moobaayilii irratti erguun hunduu hanga humna isaatti guyyaa guyyaan gargaaruu danda'a. Hanga humna isaatti jechuun birrii tokko irraa eegaluun hanga miiliyoonota deeggaruu qaba jechuudha. Kanaafuu ergaan keenya har'aa inni guddaan tokkoon lammiilee biyyattii ergaa gabaabaa kabaja raayyaa ittisa biyyaaf nan dhaabbadha jedhu karaa lakkoofsa ergaa gabaabaa 68 duwwaan akka hirmaatu taasisuudha. Akkuma sila kaasuuf yaale kun deeggarsa maallaqaa qofa osoo hin taane lammiileen hundi kabaja raayyaa ittisa biyyaaf dhaabbachuun isaanii kan itti mirkaneeffamudha. ዜጋችን እንዲሳተፉ እንፈልጋለን። ከገንዘቡ በላይ ቀደም እንዳልኩት ከገንዘቡ በላይ ለመከላከያ ሰራዊታችን ክብር ሁሉም ዜጋችን እንደሚቆም ማረጋገጫ ነው። Miseensi koree biyyaalessaa biiroo kominikeeshinii komishinii gumruk dabalee qaabataa raayyaa ittisaa deeggaruun dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuu biyyattii itti makamuu ta'uus himaniiru. Lammiileen Itoophiyaa hundi kana hubachuun deeggarsa raayyaa ittisaa taasisan cimsanii akka fuuf qabanis himanii jiru. የሀገራችንን መከላከያ ኃይል በሰብአዊም ቁሳዊ ሀብትም ለማጠናከር ለማገዝ yeroo ammaa kana raayyaa ittisa biyyaa karaa garaagaraan deeggaruu fi waamichi biyyoolessaa taasifamuun isaanii yaadatama. Waamicha kanas hundi keenya fudhannee deeggaruu qabna. Xinnaate guddate osoo hin jenne waan dandeenyuun raayyaa ittisaa biyyaa cinaa dhaabbachuun deeggaruutu nurraa eegama. Kun dhimma siyaasaa miti. Dhugaa dubbachuudhaaf raayyaa ittisaa biyyaa deeggaruun dhimma haasaa yookaan olola siyaasaa akkuma ittiin dubbatamu kan caaludha. Raayyaan ittisa biyyaa deeggaruu jechuun biyya deeggaruu jechuudha.
biyya kabaja ishee eegsisanii tursiisuudha. Raayyaa ittisa biyyaa deeggaruun biyya balaa alaa fi keessaa kamiinuu irraa baraaruudha. ዲስኩር ወይም ንግግር ያለፈ ነው። የመከላከያ ኃይላችንን ማገዝ ማለት ሀገርን ማገዝ ማለት ነው። Dhimmi haala nageenya lixaa fi kaaba lixaa Itoophiyaa wal qabatee jiru kooridarii yookaan balballi ba'umsaa karaa daangaa Suudaaniin jiru kan dhiibbaa biyyoota lixaan banamu akka hin jirre mootummaan Itoophiyaa beeksiseera. Araarri TPLF waliin gama maanguddummaa Sudaan irraan ta'us hin jiru jedhamee jira. Teedros Tola. በተለይ ከሁሉ በላይ ሲባል የነበረለትን ይሄ የምናምን ኮሪደር ማስከፈቱን ነገር ባፋቸውም አልዞረም አልሰማንም። After TPLF military expansion into neighboring provinces. Sagaleen olitti dhagahame kun ambaasaadar Diinaa Muftii fi dippiloomatiin Ameerikaa Samantaa Paawar dhimma daangaa Sudaan fi haala nageenya kaaba lixa Itoophiyaa wajjin wal qabatee kan dubbatan keessaayi. Tarkaanfiin nageenyaa fi olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraayitti fudhatame hordofee gaaga'ama namoomaa naannichatti dhaqqabeen gargaaramanii dhaabbilee fi biyyootni lixaa dhiibbaa akkasuma giddugaltummaan malle keessa galuun isaanii dhoksaa hundumti waliin beeku ta'aa dhufeera. Biyyootni lixaa haala jirootoo beekanii fi arganii callisa filachuun darbeetis garee TPLF biyya diigumsatti jiran maqaan dhahamaa jiru deeggaruudhaan karaa kallattii fi dhoksaan qabneen yoo hojjetan mul'ataniiru. Kunis lammiilee Itoophiyaa fi warreen nageenya Itoophiyaa barbaadan muufachiisuun dhaabbileewwanii fi hawaasa idil addunyaattis taajjabbii keessa galcheera. The Ethiopian government has criticized the international community for its silence over attacks by TPLF forces, as well as the blocking of aid in the Tigray region. Dhimma nageenyaa fi deeggarsa namoomaan wal qabatees daawwannaan tibbanaa daarektarri olaantuun dhaabbata gargaarsaa Ameerikaa USAID Samantaa Paawar balbala bahumsaa karaa Sudaaniin mootummaan Itoophiyaa akka saaquuf dirqisiisuudhaaf kaayyoo godhatanii gara Itoophiyaatti daawwiidhaaf dhufan oduun jedhu soba ta'uu isaa ministeerri dhimma alaa beeksiseera. Ministerichatti ambaasaadar Diinaa Muftii dubbii himaa yoo ta'an ibsa idilee torbanii kennan keessattiin dubbichi soba ta'uu isaa himaniiru. የእንትን መንገድ ሊያስከፍቱ ነው ሱዳን መንገድ የሚለው ጭራሽ ባፋቸውም አልዞረም። አስበው ይሆናል ከዛ ሲመጡ ግን ከመጡ በኋላ ሐሳቡን ይቀይሩ ነው እርግጠኛ አይደለም እንደሆነ ግን ዳንዲ ሱዳን ባንሲሱፍ ወንት ጀዱ አፋን ኢሳንራ እምባኔ ዱራን ያደኒ ተውደንዳ ኑስ ጠጋ ቱሪ ዋሽንግተን ኢትዴቢያኒ ማለከ ጀደን ገሩ እምቤግኑ አተባብረን እንሰራለን ብሏል። እንግዲህ ተመልሰው እዛ ዋሽንግተን የሚናገሩትን አብረን የምንከታተለው ይሆናል። በአጠቃላይ ግን ገንቢ ነበር ኢንጌጅመንቱ። Dubbiin kooriidariin daandii lixaa gara Sudaaniin jiru bansiisuu kunis sorgoon isaa deeggarsa namoomaa baqattootaa fi lammiilee nagaa naannoo Tigraay keessa jiraniif qaqqabsiisuu yoo ta'u, dhoksaan isaa immoo shira siyaasaa warra Ijiptii fi Sudaanis ta'ee deeggartootni warra lixaa Tigraay seenuudhaaf daandiin Finfinnee nurraa fagaate jedhan naannicha keessa galuun meeshaa waraanaatiin hirphuuf ta'uu isaatu ibsama. እንግዲህ አንዱ መሳሪያ ለማስገባት ሁለት ለአሸባሪው ህወሓት ኮሪደር መፍጠርና እንቅስቃሴ ከሱዳን ጋር እንቅስቃሴ እንዲኖረው ግን ቲፒኤልኤፍ ግን ሊያንሰራራ የሚችልበትን ምንም አይነት ቀዳዳ መክፈት ተገቢ አይደለም። Keessumaa Sudaan ollummaa fi michummaa hawaasaa Itoophiyaa waliin qabdu dagattee waldhabdee keessoo isaanii ministeerri muummee Abiy Ahmed araarsuuf dhamaaniif illee oolmaa gattee namni dhadhaa gurshan akka jechuutti humnoota warra lixaa Itoophiyaaf diinuman waliin hiriiruu filatte. Ministeerri muummeen Abiy Ahmed bara aangoo qondaala Sudaan aangorraa ari'amanii Hasan al-Bashir irraa kaasee hanga isaan ammaa Abdallaa Hamdookitti nageenya Sudaaniif gumaachaniiru. Kan ta'es ta'ee amma Sudaan ofiisheetiif iyyuu otoo karaa daangaa Itoophiyaa irratti waraana buufattee jirtu nageenya Itoophiyaatiif yaaddee maanguddummaan araaraaf marii keessoo Itoophiyaa irratti ni hirmaatti dubbiin jettu olola dhugaa irraa maqe waan fudhataman qabne ta'uu waajjirri ministeera muummee fi ministeerri dhimma alaa beeksisaniiru. የሱዳን ጠቅላይ ሚኒስትር ኢትዮጵያንና እንትና ሊያነጋግር የሚለው ነገር አልሰማሁም እኔ። Ministeerri muummee Suudaan Itoophiyaa fi garee TPLF mariisisuuf kan jedhu hin dhageenye gaariidha. Garuu Suudaan waliin iyyuu dubbii qabna. Sun gaafa ifa ta'e ilaalama. ያኛውን ረስተውታል ማለት ነው ወይ ትተውታል ማለት ነው። ያንን ሌላ ጊዜ በሌላ ፖዲየም ብንወያይ ይሻላል ነገሩ ግልጽ ሲወጣ።
Maalumaafuu dubbiin kooriidarii gama lixa biyyattii daangaa Sudaaniin jiru shira siyaasaa garee badii TPLF deeggaruudhaaf bocame garuu immoo kan galman geenyeef ta'uu beeksisa mootummaan Itoophiyaa. Gocha kana balaaleffachuu fi dhiibbaa siyaasaas ta'ee giddugaltummaa kamiyyuu biyyattii irratti qaqqabaa jiru qolachuudhaaf lammiilee fi dhalattootni Itoophiyaa biyyoota addunyaa garaagaraa keessa jiran hiriira mormii bahuun sagalee isaanii dhageessisaa turaniiru. Gama biraatiin garuu dubbiin amma gama Sudaan fa'aan calaqqisaa jiru kunis haala yeroon walaa fakkaatu malee dhimmichi hinaaffaa guddina diinagdee Itoophiyaatirraa ka'aa jedhu hayyootni. Bara 1929 Sudaanii fi keessuma Britain and Egypt ammas isaanu Itoophiyaa keessan gashin hirmaannaan Itoophiyaa keessan jiru bara 1959 tootaalii warra upstream yookiin Itoophiyaa dabalatee jechuudha akka irratti hirmaanne godhanii lamaan isaanii bishaan hiratanii nuun duwwaa nuu godhan jechuudha. Diippiloomatii fi hooggantuun dhaabbata gargaarsaa Ameerikaa aadde Samantaa Paawar tibbana daawwii Itoophiyaatti taasisaniin qondaaltota siyaasaa olaanoo Itoophiyaa wajjiniin mari'achuu dhabuu isaaniitti muufachuu isaanii gama toora tiwiitaraatiin ibsatanis daawwiin isaanii gargaarsa namummaa qofarratti kan fuulleeffate kooriidarii lixa biyyattii banaa dhiibbaa jedhu kan of keessatti hin qabne ta'uunis himameera. Maarree Itoophiyaa fi Sudaan daangaa qofaa kan waliin qooddatan otoo hin taane biyyoota waan hedduu wajjiniin qooddatan yoo ta'an siyaasni yeroo ejjennoo mootummootaa dhufanii darbanii ta'us lammiileen biyyoota lamaanii garuu nageenya waloo kan leellisanidha. مليون سلام إثيوبيا والسودان أخوة. بالصوت العالي لا للاحتراب لا للخراب نعم للوئام نعم للسلام لا للدمار نعم للإعمار لا للسلاح نعم للإصلاح. Hundumaafuu dhiibbaan dhaabbilee fi biyyoota jajjaboo irraa Itoophiyaatti dhufaa jiru kamiyyuun lammiileen biyyattii wal ta'umsaan yoo hojjetan biyyattiin akka hin jilbeenfanne amantaa lammiilees ta'e mootummaa Itoophiyaa ta'aa jira. እንደውም ብሌሲንግ ኢን ዲስጋይዝ በሀገር ቤት ውስጥ ያልተፈለገ ሞሜንተም ነው የፈጠሩት። የህዝብ አንድነት ነው የፈጠሩት ያልታሰበ። Hojjettoonni waajjira ministeera muummee raayyaa ittisa biyyaaf miindaa isaanii baatii tokko kennuuf akka ta'e himamee jira. Akka ragaa waajjiricha irraa argame agarsiisutti hojjettoonni waajjirichaa waamicha biyyaalessaa dhiyaateef deebii kennuuf jecha raayyaa ittisa biyyaaf miindaa isaanii baatii tokko deeggarsaaf kennuuf murteessaniiru. Badii gartuun abuutii birmadummaa biyyaa irratti qaqqabsiisaa jiru dura dhaabbachuu fi nutis gahee keenya ni baannaa jedhan dubartoonni magaalaa Roobee fi magaalaa Naqqamte. Dubartoonni magaalaa kanneen galaa qopheessanii raayyaa biyyaatiif gumaachaa jiru. Gabaasni kan waajjiraalee dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa lammeeniiti Mabeetta Shoometu dhiyeessa. Bulchiinsa magaalaa Roobeetti deeggarsaa fi tumsa raayyaa ittisa biyyaatiin wal qabatee waamicha mootummaa lammiileedhaaf taasiseen jaarmiyaaleen dubartoota magaalaa Roobee waan qaban irraa qabeenya isaanii walitti fiduun raayyaa ittisa biyyaaf galaa qopheessuun gumaachanii jiru. Ijoolleen raayyaa ittisa biyyaatiif deemte tun wareegama nasbee ofii kennitee waan deemteef nullee wareegama ilmaan teenna kennite san hagaruu hin teenna jirtu duuba dhaabannee halkanii guyyaa yaanne ijoollee tana siinqii qopheessinee waan qabnuun afoo isaanii dhaabannee akka isaan nu milkaa'an barbaanna. Xilaata keenya san ammoo akka rabbi ijoollee teenne irra oolchu du'aayii goonaa fi halkanii guyyaa yaanna. Qabeenya irraallee lukkurraa hanga lubbuu xiyyaatti hin gargaara. Aniyyuun deema jedhee si'aayinni irraa ilmaanuma akka godhulebeeti malee anuu deemee lubbuu kiyya yookaan wareeguu yookaan biyya kiyya bilisoomsuun barbaada. Haga umrii keenyaatu haga isaan achi deebi'anittu siinqii miti deemnee achitti shaayii danfisnee buddeena tolchine ijoollee teenya qarqaaruu barbaanna haga diina kan ofirraa biyya keenya deebisnutti. Deeggarsi kun haaluma kanaan cimee hanga sadarkaa gandaatti kan itti fufu ta'us itti gaafatamtuu liigii dubartoota magaalaa Roobee aadde Alamnish Tsaggaa himaniiru. Har'a ka'umsaaf jaarmiyaalee tosatti qopheessaa jira. Dubartoota abbootii qabeenyaa adduroota ta'an irratti hirmaachisuudhaan amma fakkeenyaaf akkuma magaalaatti har'a ka'umsaaf kanan jedhe haga sadarkaa gandaatti gabbu'ee jechuudha. Bal'inaan kan hojjetamu kan akka akaayii bassoodhaan wal qabatee sadarkaa gandaatti kan qophaa'u ta'uu isaati jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun dubartoonni bulchiinsa magaalaa Naqamtees gooticha raayyaa ittisa biyyaa cinaa ni dhaabbanna jechuun galaa qopheessaafii jiru. Namni tokko biyya malee gatu jiraachuu hin dandeenyee fi wanti kun nutti gatii deddeebi'ee fi ammayyuu taanaan inkaan dhiira inkaanis makalaakaa nu warri dubartoota onnee keenyaan akka hidhannee akka kutannee kaane beekamaadha. Ani gara kootti baay'eetti mararameeran.
ala ijoollee ala manaa ilaaleen malee ani tunkee har'a itnaan har'atuma zaggabamee deemean filaagotii kooti baay'ee itti gubadheera warra juuntaa kanatti. Isaanis iddoo sanatti ta'anii igni isaanii dhangalaasaa jiru. Sababa ta'eef nuti immoo dubartoonni humna keenyanis hojii keenyanis birriidhaanis ta'u gargaaruudhaan bukkee dhaabachuu barbaanna jenna. Haati keenya miidhamini biyyi keenya dhaalamini jedhanii ijoolleen keenya sababa of kennanii fedhii isaaniirraan kan ka'e sababa deemaa jiranii fi nuyi harmootiin immoo akka kutaa bulchiisa keenyaattis ta'e akka biyya keenyaattis nuun isin bukkee jirra isinii wajjin jirra wanti isin bukkeedhaan waan bisu hin jiru humna keenyaanis ta'e qabeenya keenyaanis isin bukkee dhaabanna jennee geggeessaa isaaniitiif iddoo kana dhufne jechuudha. Itti gaafatamtuun waajjira dhimma dubartootaa dargaggootaaf daa'immanii bulchiinsa magaalaa Naqamtee aadde Maskaraam Alamaayyuu raayyaan ittisa biyyaa birmadummaa biyya keenyaaf jecha lubbuusaa wareegamu kanaa fi gara fuulduraattis wantoota barbaachisan hundaan raayyaa ittisa biyyaa cina dhaabbachuudhaa fi dubartoonni magaalichaa qophii ta'uudhaan dubbatanii. Mucaa keenyaaf boleessa keenyaaf abbaa manaa keenya erguu qofaa osoo hin taane waan isaaniif barbaachisu galaa qopheessuudhaan akkuma durii dhiirri iddoo waraanaa gaafa deemu dubartiin galaa qopheessitee geggeessitu akkuma kanatti har'as immoo galaa qopheessuudhaan gahee isaanii ba'aa jiru jechuudha. Fuulduraattis waan nurraa barbaachisu hundumaa gochuudhaaf qophiidha nuti jechuudha. Humnaanis ta'u yaadaanis qarshiidhaanis haa ta'u waan nurraa eegamu hundumaatiin raayyaa ittisa biyyaa keenya bira dhaabbachuuf qophaa'aa ta'uu keenya ibsuu barbaanna. Manni maree waloo paartilee siyaasaa Itoophiyaa haala waqtaawaa biyyaa irratti hawaasa dippiloomaatiikii fi Finfinneetti ibsa kennaniiru. Waltajjicha irratti ambaasaaddaroonni fi hawaasni dippiloomaatiikii teessoo isaanii Finfinnee taasifatan hirmaataniiru. Pirezidaantiin mana marichaa Dr. Raahel Baafee gareen shororkeessaa Abuut hawaasaa fi biyya irratti haleellaa raawwataa jiru ilaalchisuun dippiloomaatonni akka hubatanii fi hojii isaanii kanas akka saaxilaniif waamicha dhiyeessaniiru. Gartuun kun lammiilee biyyattii buqqisaa akka jiranii fi gochaan kunis fudhatama kan hin qabne ta'us himanii jiru. Kanaafis dippiloomaatonni kunneen gochaa gartuu kana akka balaaleffatanii fi lammiileen biyyattiis tokkummaan akka irratti qabsaa'an waamicha dhiyeessaniiru. Biiroon barnoota Oromiyaa yuunivarsiitota naannoo Oromiyaa keessatti argamanii fi kolleejjota waliin qulqullina barnootaa manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa fooyyessuuf ministeera saayinsiif barnoota olaanoo waliin waliigaltee mallatteesseera. Waliigaltee kanarratti yuunivarsiitiiwwan kanneen manneen barnootaa addaa Oromiyaa keessatti ijaaramaa jiran gama hundaan deeggaruuf qophii ta'us ibsameera. Taaddisa Tarrafa. Biiroon barnoota Oromiyaa manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa fi manneen barnoota addaa fi manneen barnootaa bultii addaatti qulqullina barnootaa fooyyessuuf yuunivarsiitiiwwan naannicha keessatti argaman 14 fi kolleejjota waliin hojjechuudhaaf ministeera saayinsii fi barnoota olaanoo waliin waliigaltee mallatteesseera. Waliigalteen kun yuunivarsiitoonni hojii baruu fi barsiisuu ofii isaanii hojjetan dabalatatti hanqina qulqullina barnootaa irratti sadarkaa gaditti mul'atu furuudhaaf tarsiimoowwan ka'an galmaan ga'uudhaaf qooda olaanaa qaba jedhan ministeera saayinsii fi barnoota olaanoo bakka bu'uudhaan waliigalticha kan mallatteessan ሚኒስትር ዴታን ሳይንስ ፊ በርኖታ ኦላኖ ዶክተር ሳሙኤል ክፍሌ በክልሉ ውስጥ የሚደራጁት እነኚህ ልዩ አዳሪ ትምህርት ቤቶች ከዩኒቨርሲቲዎች ጋር በቅርበት እንዲሰሩ ለማድረግ manneen barnootaa addaa naannoo Oromiyaa keessatti ijaaramaa jiranii fi yuunivarsiitoonni walitti dhiyeenyaan akka hojjetanii fi waliigaltee kana kan mallatteessine yuunivarsiitoonni humna namaatii fi hojmaata qabaniin manneen barnootaa ta'ee hawaasa deeggaruu qabu. Hojiin kun ergama yuunivarsiitootaati yoo akkasitti waliin hojjenne qulqullina barnootaa ni fooyyessina. ከሁለተኛ ደረጃ ትምህርት ቤቶች ጋር በቅርበት እንዲሰሩና በጥብቅ እንዲተሳሰሩ ለማድረግ የተቀመጠውን ግብም እግረ መንገድ እንዲያሳኩ የስምምነት ተፈርሟል። ዩኒቨርሲቲውን muuxannoo qabanirra barattoota sadarkaa lammaffaa dhufaniif jijjiirama guddaa fiduu akka danda'an dubbatanii jiru. Walitti qabaan gamtaa yuunivarsiitoota mootummaa fi kolleejjota Oromiyaa keessatti argamanii fi pirezidaantiin yuunivarsiitii saayinsii fi teekinooloojii Adaamaa ዶክተር ለሚ ጉታ የከፍተኛ ትምህርት ተቋማት በኦሮሚያ ውስጥ ያሉት እነኚህን ትምህርት ቤቶች መደገፍ ማገዝ ካላቸው ልምድም ዩኒቨርሲቲonni naannoo Oromiyaa keessa jiran hawaasa naannoo jiran sana qorannoodhaan deeggaru muuxannoo qaban irraa humna namaatii fi faayinaansiidhaan deeggaruu qabu. Gamtaan yuunivarsiitootatii fi kolleejjota Oromiyaa keessa jiranii waggaa 5 dura erga hundaa'ee naannicha waliin hojii hedduu hojjetee jira. Amma immoo qulqullina barnootaa irratti hojjechuudhaaf biiroo barnoota Oromiyaa waliin waliigaltee kana kan mallatteessine.
Hoogganaan Biiroo Barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo gama isaaniitiin naannoon Oromiyaa rakkoo qulqullina barnootaa akka biyyattiitti jiru fooyyessuudhaaf hojii gurguddoo hojjetaa ture erga jedhanii naannoon Oromiyaa kallattiidhaan humnaa fi beekumsa yuunivarsiitootaa fayyadamuudhaaf manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa fi manneen barnootaa addaa naannichi amma ijaaraa jiru 7 keessatti qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaaf waliigalteen kun mallattaa'ee jedhan. Qulqullina barnootaa irratti dirqama qabu isaanis barattoonni gaditti baratan kun naannanii yuunivarsiitii deemu yeroo baay'ee quba walitti qabutu mul'ata. Qulqullina barnootaa kan kufe manneen barnootaatti kan jedhu gadi warra gadi jiru jedhu warri gadi immoo yuunivarsiitii quba qabu kana biriij goonee walitti dhufnee rakkoo kana hiikuu dirqama waan qabnuufi naannoon keenya dhugaadhaa dhaabbileen kun waan baay'ee irratti hojjetaa jiru. Qonna irratti hojjetu, infraastiraakcharii irratti hojjetu, barnoota irratti hojjetu, hojii adda addaa hojjetu. Ifertii isaanii kana bakka baay'ee irratti balleessuurra kan dursuu qabu akka naannoo keenyatti barnoota jennee fudhanne jechaadha. Kanaafuu barnoota irratti akka nu dursan barbaanne barnoota keessaayis manneen barnoota addaatii fi manneen barnoota bultii addaati irratti deeggarsa akka godhan kan nu dandeessisu waliigaltee kana goone jechaadha. Gamtaan yuunivarsiitoota mootummaa Oromiyaa keessatti argamanii 14 kun erga hundaa'e waggaa 5 yoo ta'u damee garaagaraatiin naannicha gargaaraa akka ture ibsamee jira. Muuxannoon Oromiyaa kunis naannolee biraa keessatti akka darbuuf fuulduratti kan hojjetamu ta'uu waliigalticha irratti ibsameera. Hojiin tola ooltummaa ganna kanaa ga'eessota miliyoona 3 hirmaachisaa jiru cimeetti fufuu Biiroon Barnoota Oromiyaa beeksisee jira. Hojii hanga ammaatti hojjetame manneen barnootaa bu'uura boruu 3,000 karoorfame keessa 700 ijaarsi isaanii eegalamuu hoogganaan itti aanaa biirichaa obbo Efreem Tasammaa ibsanii jiru. Taaddasaa Tarrafaamas dabalatasaa qindeesseera. Naannoo Oromiyaatti hojiin tola ooltummaa ga'eessota miliyoona 3 barsiisuu fi kitaabolee miliyoona 3 sassaabuu cimeetti fufuusaa Biiroon Barnoota Oromiyaa beeksiseera. Hoogganaan itti aanaa Biiroo Barnoota Oromiyaa obbo Efreem Tasammaa akka ibsanitti naannoo Oromiyaatti bara 2014f hojii tola ooltummaa fi bajeta mootummaa birrii biliyoona 25 misooma barnootaa fi bu'uuraalee misooma barnootaaf oolan ijaaruuf karoorfamee hojiitti akka galame dubbataniiru. Abdii qooda fudhattoota barnootaa dhaabbilee miti mootummaa dhaabbilee hawaasummaa adda addaa abdachuudhaanii bara barnootaa 2014 kana hojiitti kan seenu misooma barnootaa bu'uuraalee barnootaaf kan oolanii biliyoona 25 sochoosuu ni dandeenye karoorfanneetti deemnee jirra. Egaa torban lamaan sadan darbe kana keessa waltajjii jalqabbii tajaajila lammummaadha jalqabnee jirra. Naannoo Oromiyaatti hojiin manneen barnoota bu'uura boruu 3,000 ijaaruu karoorfame diizaayiniin kan hojjetamee xumuramee fi hanga ammaattis manneen barnoota bu'uura boruu 700 ijaarsi isaanii akka eegalee dubbatanii jiru obbo Efreem. Isa kanaaf diizaayinii qopheesseera Biiroon Barnootaa magaalaa keessatti maal fakkaachuu qaba, baadiyyaa keenya keessatti maal fakkaachuu qaba, magaalaadhumatti iyyuu diizaayinii sadarkaa adda addaa hojjennee bara kanagaa manneen barnoota bu'uura boruu 3,000 ijaaruudhaaf karoorfannee jirra. Amma ammaatti torban lamaan sadan kana keessatti naannoo manneen barnoota bu'uura boruu 700 ol ta'an jalqabanii hojii keessa jiru jechuudha. Ijaarsi eegaleera. Egaan mana ijaaruu duwwaa miti. Murteessaanii namni illee murteessaadha. Garanaan immoo Biiroon Barnoota Oromiyaadha. Kolleejjiiwwan barnootaa barsiisotaa qabnu keessatti barsiisota sadarkaa tokkoffaa diploomaadhaan leenji'anii COC darbanii jiran keessaa dubara 3,000 fillee moojulii leenjii qopheessinee ji'a lamaan dhufan kana keessatti isaan leenjifnee. Egaa leenjiin ji'a lama kana keessatti leenjifamu daa'imman akkamittiin barsiifna isa jedhudha. Gama barnoota ga'eessotaatiin naannoo Oromiyaatti ga'eessota miliyoona 3 barsiisuuf hojiin sadarkaa magaalaa fi baadiyyaatti eegalamuusaas dubbataniiru. Namni dubbisuuf barreessuu hin dandeenye miliyoonotaan jiru Oromiyaa keessaa. Jaarraa 21ffaa kana keessatti immoo namni teknooloojiidhuma moobaayilii kanatti illee hin fayyadamne ergaa ergamuuf dubbisuu hin dandeenye jiruuf jireenyi isaa milkaa'aan ta'u jennee amanna waan ta'eef ga'eessota miliyoona 3 barsiisuudhaaf doofummaa keessaa baasuudhaaf karoorfannee itti deemaa jirra. Isa kanaaf immoo tola ooltonni ammallee hojiin isaanii baay'ee murteessaadha. Asirratti tola ooltonni yeroo jennu namoota jarreen kana leenjisan warra barsiisan kana
tola ooltota 100,000 sochoosuudhaa fi karoorfannee hojjechaa jirra. Gama biraatiin hojii tola ooltummaa kitaabolee wabii sassaabuu fi mana jireenya barsiisotaa haala qilleensaa gammoojjii keessatti barsiisaniif mana jireenyaa 7,000 ijaaruun eegalamuusaas obbo Efreem dubbataniiru. Manneen barnoota gammoojjii keessa jiranii hawwataa ta'uu qabu, jireenya barsiisotaatii fi mijataa ta'uu qabu. Kanaafuu barsiisota simachuudhaa fi kan gochuu qabnu manneen jireenya barsiisotaaf ijaaruu qabna innee ganna kana keessa manneen jireenya barsiisotaa gammoojjiitii fi 7,000 ijaaruudhaaf karoorfannee jirra. Torbanii sadaffaa keessa jirra. Waliigala amma kan beeknu akka gaariitti deemaa jira. Kitaaba sassaabbiin illee barnoota ga'eessotaa barsiisuun akkuma kana jalqabeera, hojii keessa jira. Hooggansi magaalaa Finfinnee gaaffii hawaasaaf deebii yeroo barbaadu kennuu fi hojjechuu qaba jedhani. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Finfinnee Mallasaa Alamuu. Hojjettoonni bulchiinsa magaalichaa guyyoota 3f waltajjii gama magaalaa Adaamaatti gaggeessaa ture xumureera. Abdunnaas Jamaal hordofe. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee marii guyyaa xumuraa isaatiin dhimmoota wayitawaa biyyaa fi kan bara baajataa 2014 irratti mari'ateera. Marii kanaanis hooggansi rakkoo keessaa fi alaa mudatu hubachuun dubdeebii yeroo gaafatu kennuu fi sosochii misoomaa adeemsa gara fuulduraa keessatti uummata hirmaachisuun hojiiwwan misoomaa garaagaraa hojjechuuf of qopheessuu qaba jedhameera. Hooggansi rakkoo keessaa fi alaa mudatu dandamachuun rakkoolee bulchiinsa gaarii hawaasummaa fi dinagdee uummataa deebisuuf itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Mallasaa Alamuu ibsaniiru. ባለፉት ዓመታት ጀምሮ የገጠሙን ፈተናዎችን በተመለከተ waggoota darban irraa eegalee rakkooleen mudataniin wal qabatee kan keessaa fi alaa jennee qoodne hooggansi dhiibbaa keessaa fi alaa kana hubachuun keessumattuu kan miidhaa qabu hubatee beekee gara duubdeebii qabatamaa kennuutti akka galu kaayyeeffanneerra. Ka'umsa marii kanaanis bu'aan fooyyaan dhufaatii akka jiru ilaalaa jirra. Hanqinnoota bara baajataa kanatti mudatan kanneen akka kenniinsa tajaajila dhaabbilee mootummaa fi sirni qabiinsa lafaa fooyya'uu akka qabu dhimma xiyyeeffannoo barbaadu ta'us ibsameera. Kana dhaabsisuuf gaggeessaan gubbaa hanga jalaa jiru ejjennoon gaggeessummaa sirrii kennuu akka qabu obbo Mallasaa Alamuu ibsaniiru. አጠቃላይ የመሬት ዘርፍ ተቋማት ላይ የተለየ ትኩረት ሰጥተን እንሰራለን. Walumaa galatti dhaabbilee damee lafaa irratti xiyyeeffannoo kenninee ni hojjenna. Jalqaba irratti hooggansa ni gahoomsina. Itti aansee ammoo hojimaata sirna lafaa riifoormii taasifnee fooyyessina. Hojimaata riifoormii taasifnu kan ammoo teekinooloojiidhaan deeggaruu qabna. Kanaanis teekinooloojiin deeggaruu jalqabneerra. Haa ta'u garuu sababoota garaagaraatiin ciccitaa dhufeera. Sirna kaadistaraatti jijjiiruudhaafis kutannoo cimaan gara qabatamaatti jijjiiruudhaaf kallattiin kan hojjennudha. Hooggantoonni bulchiinsa magaalaa Finfinnee raayyaa ittisa biyyaaf dhiiga arjoomuun mindaa ji'a tokkos gumaachuuf waadaa galaniiru. Gara oduu maddeen alaarraa argannetti wayita dabarru gamtaan Afrikaa talaallii vaayirasii kooroonaa doozii miiliyoona 400 raabsuu jiraachuu beeksiseera. Gamtichi talaallii vaayirasii kooroonaa doozii miiliyoona 400 biyyoota miseensaa fi hiraa akka jiru hoogganaan gamtichaa fi pirezidaantiin Afrikaa kibbaa Siriil Ramaphosaa himanii jiru. Kaayyoon gamtaa Afrikaa amajjiitti talaallii doozii miiliyoona 25 ji'aan hiruu yoo ta'u marsaa inni duraa biyyoota baay'ee kamisa darberraa eegalee qaqqabaa jedhameera. Biyyoonni miseensaa gamtichaa talaallii kana waliin bituu fi bitootessa darbe kan walii galan yoo ta'u talaallii Johnson & Johnson jedhamu kan xumurrii oomisha isaa Afrikaa kibbaatti hojjetamu bituuf filataniiru. Talaalliin doozii miiliyoona 400 kun Afrikaa talaallii kana fudhachuu irratti addunyaa biroorraa boodatti hafte kana dhibbantaa 60 dhibee kooroonaa irraa baraaras jedhamee abdatama jechuun BBCtu gabaase.